Barsiisaa keenya galatoomii jennaani jazaakumullaahu. Tarata ga caljaa afaanii. Mee callisaa gaa? Callisaa gaa. Barsiisonni calli godhaame tarata. Irra gatattaa'ame. Afaanusaa afaanumaa nusaa. Afaanumaa nusaa. Afaan nusaa. Itti aansuudhaan. Mee callisaa gaa? Naashita gabaabtuu tokko munaashita Huzeyfaadhaan nuuf dhiyaataa achi booda gara sagantaa warqee barsiisuutti deemna. Keessummaan teenya arifachuu jirti. Yeroon qabdu dhiifamaan nuuf kolchaa jechaani. Karra takka Huzeyfaan naashita isaa nuuf irraa ka'a. Keessa eenyu kan Maal karaa malee dhiife? naaf fuudheen jabeessi amala kiyya jabeessu onaa suure. Maqaa keessummaan teenya arifachaa waan jirtu kanatti aansuudhaan walitti qabaan pirezidaantiin dhaabbata gargaarsa dabbaan Ustaaz Nasri Abdallaa itti gaafatamaa waajjira barnootaa aanaa Guraa obbo Muwaaz Adam akka nuuf qeebalchiisu asumaan isaan lachuu gara waltajjiitti afeerraa tokko banaaf bakka gala. Shaasadii fi Ustaaz Nasri akka itti gaafatamaa waajjira barnootaa nuuf qeebalchiisan. Kaameeraa kaasa jarjartanii galee lakkisan. Ichi laal, ichi laal. Dhugaa dubbachuuf har'a gatiin dabtara tokkoo qarshii meeqarra jira? Gatiin qalama tokkoo qarshii meeqarra jira? Kanaaf Akkasuma. Ijoollee nama lama. Maatu? Ati maqaa yaamtaa afaan Musaadha. Afaan Musaa. Bakka kana kun Quraanaa waa xiqqoo fidaa. Quraan suwaa xiqqoo fidi ishee jamal yaan. Quraan fidi amuma rakkabsiisa. Bakka kana banaa xiqqoo bakka kana banaa. Mee kan si'a? Bakka kana banaa xiqqoo. Jidduu tana laa kanatti. Maqaa yaan. Jaajaa. Jaajaa sirbi yaa. Jaajaatti. Bareeda. Afaan Musaadha. Ittiin jira waraabuu. Waraabuu ittiin jira. Booda kan nama. Walla geenyaami. Walla geenyaami. Walla geenyaami. Keessummaa teenya tana gaggeessu yaana jarjaru jirani. Isin boodarra dabtara isinii kannina ji. Duru boo Jamaal Jibroo boodarra isinii kanna amma afaaniin isaa nama lamaaf isatiif kennineeti keessummaa teenya tana gaggeessinee isin kaan booda fudhattan. Haasawaan ammoo dabtara isin dhoorkina. Haasawitanii dabtara isin dhoorkina. Wanta xaalayaan sun eessa? Kaasa maqaarra Dhufa jira. dafii hojii mee. Mana barnoota sadeenii obbolteeni. Gootanii. Akkasii irraa falli'u. Daarektoroota sadeen yaama. Daarektoroota sadeen. Magarsaa. Isaan sadeen jiran. Isaan sadeenu jiranii. Ijoollee garsiisuu yaa nama danda'a. Eeballee waliin eeballee achitti ba'a. Usaa gaafaani. Amma jalqaba irratti Dhimma sadeen eebalee. Akkasii akkasii gaarii. Ijoollee nama hanga tokko kanneen akkasii footoo haafne. Ijoollee asumatti yaamee kan. Muwaaz faan Muwaaz isaan haa qeebalchiisu. Daareektarii sadeen gaba. Walla geenyaami. Walla geenya. Ammaan tanatti gaafatamaa waajjira barnootaa aanaa Guraa Muwaaz Adam daftara durboota mana barumsaa tarkaanfisiisuu irratti argama. Jalqaba irratti durboota mana barumsa birbirsaa barsiisaa Jamaal Jibroo. Kaas. Kaas kaas kaas. Footoo kaas asirratti. Haya haya. Haya. As beeyati. Itti aanuudhaan barsiisaa Bashuuraa mana barumsa qal'inaa. Haya inni nu. Barsiisaa Magarsaa Mahammad. Itti aanuudhaan durubaa mana barumsaa Haahoo Barsaa Magarsaa Mahammad. Kanaaf keessummaa teenya galatoomaa jechuun barbaannaa hedduu tokko galatoomaadha. Jazaakumullah rabbi umrii isin haa dheeressu galatoomaa nu jiraadhaa nu bulaadha isin wajjin jirraa jabaadhaadha. Gana hojii dala inni rabbi. Inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.